Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Seenaa ulamaa keenyaa akkuma amma dura walii dubbachaa turre san eessatti akka dhalatan, eessatti akka jiraachaa jiran, akkamiin akka jiraachaa jiran haala kana hunda keessatti waan amma dura waliin isinii dubbachaa turredha. Mee Sheekh Aliyyii ja'ama namni an biratti argamu kun. Sheekh Aliyyii Caateeti. Mee Sheekha Bismillaahi je'iitii naa jalqabi mee. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ammaa ba'du. Mee sheekha kiyya waan si gaafadhu keessaa arra Sheekh Aliyyii eenyuti jalqaba maqaan haadhaa fi abbaa? Sheekh Aliyyii Muhammad naan jedhan. Hayyee. Sheekh Aliyyii Muhammad Abdullee. Hayyee. Haadhaa fi abbaan hoo haatii isa deesse hoo? Haayyoon tiyya tana dhalte Hayyee. Halimaa Leencoo jedhaniin. Hayyee. Eessa dhalate Sheekh Aliyyiin? Sheekh Aliyyiin Dannaba dhalate. Dannaba gizee jennu kana eessa naannoo kana? Aanaa Baddannooti. Gaara mul'ataa jechuudha. Gaara mul'ataa aanaa Baddannoo. Aanaa Baddannoo laga Dannabaa. Achi keessatti dhaladhe jechuudha. Achuma guddattee Achuma haga guddadheetiin mee haasawa itti fufii wajjuma achi booda. Achittiin jammara gaa Qur'aana Kabiir Yuusuf Adam Moominaa jedhanii biyya teenya san anni jarraa fidanii akkasitti Qur'aana nu jammarsiisee akkasi ka'ee nu biraa kute jechuudha. Nu biraa kunnaan abbaan kiyya ani fiifuu Qur'aana beeka. Ijoollee daa'imummatti ana amata torbaa Qur'aana amata torbattiin ijoollummattiin fixe jechuudha Qur'aana. Na ficcisiise. Ijoollumatti jechuudha. Ijoollummattiin osoo hin barin bar Qur'aana. Tajuudaa fi kana kana gaafa sanii. Tajwiidni hin jiru. Kan tajwiidan qaraane. Akkana Qur'aana akka ajaa'ibaatti beeka abbaan kiyya. Qur'aana gumaa na barsiisee. Darasaa achitti majlisaa qa'ee teenya jira. Darasaa if bira galchee. Darasaa jala na kaa'ee. Muktasarii fi safiinaa faa na qaqqaraasisee. Waan ijoollummaadhaati. Nin taphadha gaa yoggus waa irra guddaa bar nama wahuu beekuu miti. Hanganumattuu Sayyid Abbiyyoo jedhanii dhufe jechuu. Dhufnaan abbaan kiyya kuni ka'ee Barra Sayyid Abbiyyoo bira hogguu dhaqan ijoolleen diin namaa barti. Je'ee akkasit na fuudhee watar kana Sayyid Abiyyoon jira. Amma gaa Qur'aana bar gaa qara'e isa bira fixee beeyte. Qur'aana illee qara'eeti muhtasari illee lallaalee akkasitti Sayyid Abbiyyoo watar kana jira. Watar kana na fide jechuu. Ijoolleen namaa diin bara jedhanii yogguu Sayyid Abbiyyoo bira dhaqan. Akkasitti jam'aa keenya ka warra Dannabaa ka Shee Abdallaa Baabbaa irra qara'u Shee Abdallaa Eqqaa jedhanii Baabba qaraasisa. Jammaanni biyya teenyaa as jira bakka Sayyid Abbiyyoo sanitti jammaata arke jechuudha. Akkasi jammaata na kennee anaa ijoollee xiqqashaa ganda jaarraa kanatti jam'aa jala galee jechuudha. Asiihin gaa Qur'aanaas qara'a na qaraasisa'a. Muktasarii fi safiinaallee darasaan tun jammaanni kun Shee Ahmad Abbaas jedhanii Shee Siraaj Qilee jedhanii ammallee ni jira Shee Siraaj suni. Ilmi ilma ilma isaa asin manna irra qara'u jira. Qilee gamanaa tana qarsaa kana. Akkasi Qur'aanaa irra na deebisiisanii Muktasarii fi safiinaa baafadlii kana cufa Shee Abdallaa Yakkaa irrattis gizee inni waddatu gana guyyaa qara'ee isaanis na qaraasisanii na haffassiisaa. Waan baratte kana haffazaatuma qaraate jechuudha. Laal irra baasa'aatiin qara. Na baasisiisaa na qaraasisan jechuudha. Baasa'aatiin alfaaza guututti na haffatu gaa ma'anaadhaan ma'anaa na baasisiisaa na qaraasisan. Mee yeroo kana keessatti umriin tee hangam takka egaa yeroo kanatti baafadlii fi. Kana qara kun an nama amata torbaa nama amata saddeetiiti. Sattara tu'uu bari qaanfachuun beeku. Akkuma agartanii yaadanii jechuudha. Eeggadhu kaa cittoodhaa fi maaritee waliin na qabdeeti akkasitti dhaaba isaadhaa fi qaqaa na dibanii beera keessa kal'oo naa kanii hudduu qullaa akka maanaa iyyuu garaa bira taa'a bara. Qaamni si madaa'ee hundi Qaamni na madaa'e. Akkasitti Darasummaa keessatti kun darasummaa keessatti kun na mudate. Aayyootii hanin aayyootii bira hin jirre. Rakkina yeroo san hin irraanfatamneedha. Irraanfatamee bargaa akkasitti na fixxee cittoon cufti. Rabbii haaliini akkasin narraa dhaabee amma gaa Usmaan akkasuu cittoo kana cufa inni wayyaawee hundaallee jammaree hundaa baaba salaasa kusuufaatiin gahee. Eenyurra qaraate umdaa kana? Hundaan ishee Abdallaa Yakkaa irratti hin qare. Sheekh Abdallaa Yakkaa kun naannawa kamitti argama? Baabbaa sana qaraasaa bar nama kuma kameeqa 2000 ka 3 qabu. Sheekh Abdallaa Sheekh Adam Tuulaa faatuma namirraa qaree bar. Sheekh Sheekh Adam Tuulaa faa. Fannii kan dhalamee fixee jira inni kun yeroo sana. Cufa qaraasisa. Cufa qaraasisa gaafii qiifaa akka wannaatti Sheekh Abdallaa Basiiraa irraa guyyaa jummaadhaa halkan jummaa deemee dooluu Sheekh Abdallaa Basiiraa bira bulee maalli faa irraa qara'ee deebi'a. Inni darasaa Sheekh Adam Tuulaa darasaa isaati namni isarraa qara'e. Akkasittiin isarra qara'ee gale jechuudhaan gandatti. Ganda gallaan sheekaatu ka fiqii biyya teenya ka qaraasu qa'ee teenya jira. Sheekh Ibraahim Dannabaa jedhanii. Sheekh Ibraahim Dannabaa irratti amma ittiin seene. Hundaa san baaba salaata kusuufaa irraa niin qabee niin fixe. Qaasimiin niin qara'e. Minhaaj niin qara'e. Fatulaam niin qara'e. Minhaaj niin qara'e. Minhaaj qara'eetiin itti gadhiisee Bartolo jedhanii Sheemar Rashiid jedhanii Bartolo jira. Zubad isarraa qara'e jechuudha. Zubad yogguu qara'u deebi'eetiin Sheekh Ibraahim Dannabaa biratti Fatulaabii fi Tooshammaas fixee achirraa ka'ee Sheekh Muusaa Addeellee bira kute. Sheekh Muusaa Addeellee bira Haramaaya jechuudha. Lakki Addeellee. Addeellee jechuun. Addeellee. Ganda mudhii jedhanii. Ganda ishee amma tarfaan amma gamaa gaman akka tattaanii bara. Amma jechuun qaama taa'u jiran kana. Ishee Muusaa Addeellee jedhaniiti. Ganda mudhii jedhanii soodduu ganda ishee amma tar jechuu dhageesse. Dhageetii. Soodduu saniin akka gamaa gamana taa'an biitti. Achi amajja. Ishee Muusaa Addeellee biratti. Waan arbiyyaa ta'e fixadhee. Ishee amma tar bira kute. Ishee amma tar bira ni dhaqe. Fanni naawiidhaarraa kitaabni lama naa hafe. Sarfirraayis tokkoon naa hafe. Fanni naawii sanirraayis kashfii fi fawaaqee kana narraa hafe achitti niin fixadhe. Fanni sarfiitiis majmuu sarfi niin fixe. Achiin musxalaha hadiisis seene. Musxalaha hadiis niin qara'e. Achiin tafsiira seene. Tafsiira niin qara'e. Buluugaa fi riyaadaa tajriidaa fi kana dhufa niin qara'e. Achirraayin muslimis seene. Muslim kanaa fi buluugaa fi riyaadaa fi kana kana wa inni. Shi'aamawwata irratti hin qara'e. Shi'aamawwata keenyuma kana. Keenyuma kana haa kana kan inni himu jiru. Kanuma irratti hin qara'e. Muslim ittiin seene muslim niin qara'e Abi Daawud niin qara'e. Jidduu tanatti xiqqoo niin da'iife. Amma jidduma tana darasaan na guddatte. Barachuudhaaf sirraa jechuudha. Baratuudhaaf kaa bakkaan gadi hin ka'u. Amma Bukaarii Muslimii fi waan dhufa qara'e beektee gaa. Jidduma tana biitti. Osootiin sunana hin fixatin. Na qabdee. Ganda jaarraa olii kana na qubsiisan jechuudha. Akkasittiin amata gartee gaa lamaa fi kana osomaan hin fuudhinuu qaraasisee na fuusisanii. Akkasitti manaas kaa citaa naa ijaaranii ganda jaarraa sanitti achi buleetumaan ganama gad bobbahee ganda jaarraa ganda caaxee kana bishaantu as jiraami nama asi karaasee galgala gala jechuudha. Osuma akkasiitu maas abbaan kiyya intala naa kadhatee jiraa beektee intala san dhufee koottuu fuudhii naan jee jalaa hin didee. Sheeka kiyya shee amata bira dhaqee kana gurbaan kun natti akkawee na jalaa didee jee intala namaa kan hin kadhadheefi ka'ee Aaqqii geessee ni naqqa'e. Nama naaf godhanii ka'anii dannaba dhaynee talamadaa saniis fuudhee asi galchee ganda kana kana galfadhee isiin sun eega shan dhalte dhala sananii irra duute jechuudha. Ilaa akkasitti hanga achii asiiti as barsiisumatti hin jira jechuudha. Barsiisuma jirta jechuudha. Barsiisumatti hin jira jechuudha. Mee barachuu keessatti sheeka kiyya waan inni booda si deebisu keessa amata meeqa dabarsite? Amata Walumaa galatti. walii gala an amata 18 keessatti qaraasisuu seene. 17 keessa taa'eeti 18 isaa keessa qaraasisuu eegale. Bara kana lakkoofsaan ni yaadattaa yeroo akkanatti barsiistu kana? Akkam beeku kana. Yeroo jechuun dargii yaadiiguma kana keessa moo Lakki yeroo lakki bara dargii Haayila Sillaasee. Haayila Sillaasee Haayila keessa? Sillaasee dhuma Haayila Sillaaseedhaa keessaan gad taa'e. Dhuma Haayile Sillaasee keessa jetteesi. Dargii keessaas barsiisaa turuu Dargiin jedhe. anaatu anaa amata tokko moo lama qaraasee dargiin dhufte. Dargiin dhufte. Yeroo kana Dargii keessatti egaa sheekkoota miidhuunis ni jirti. Wallah miidhaa yoo miidhaa Tumichaatiis ni jira. yoo miidhaa Mee maal faadhaa sirra geete? miidhaa narra geesse nama ijji nama ijjatuun Hayyee. sababaa tigreen na tumteetti. Mee waan inni duuba isin jiru keessa obboleeyyan kiyya wanni isin qabachuu qabdan arra sheekni keenya gizee akka laaltan kun fayyaa fakkaata. Dhuguma fayyaa saniisi. Keessatti Rabbiin garuu qaroo keessaa kanneefii jira. Gaafa baratu qaroo qabeessa ture. Arra immoo garuu qaroo dhabeessa osoo ta'ee jiru nama baay'eellee barsiisaa jira. Wanni isin naa qabachuu qabdan. Mee sheekh kiyya qaroo tana gaafa barattu kana numa qabdaa miti? Hin qaba ee. Akkamitti dhabuu dandeesse mee? Eeggadhu kaa. Hayyee. Amma Haa. Gaafa agartee immaa dargii keessa darasaan takka narraa qaraati jechuudha. Osuma narraa qaraanuutu waraqaa tanaatu darasaan kiyya ta su'uudii jirtu hedduu naa ergiti salaamtaa. Waraqaa salaamtaa tana narraa fuudhanii khatti irraa barra jedhanii yaa'anii jechuuf irratti. Kana osuma gartee waraqaa tiyya tan harkaa qabanuu karaa jijjigaa kana gayyaana jedhanii edaa darasaan ala bahuu feeti. Kara qaban jechuudha. Qabnaan waraqaa tana keessaa baasan. Baafnaan waraqaan tun eessaa tana yaa tana. Waraqaan nuti nutti hin dhufne Sheekh Aliyyii fi bar dabdaabbee namni alaa ergee jedhanii. Amma sababaa san irratti na qaban jechuudha. Na qabnaan fuudhaniiti qarsaa na geessanii. Nagaa qorannaa mii akka ajaa'ibaatti if jidduu na kaayanii halangaa gurguddaa kana ni qabatanii bar xarabeesaa kana laal akkanatti Gaw kijibaa godhan. jedhanii gaw godhaadha. Eessatti bakka magaalaa sanitti qarsuma tana Qarsaa keessatti. kanatti waa'ee. Jalaa hin dide. Adareellee na geessani. Adarettis waan na gaafatan Harar na jechuun. Harar na geessani. Wahuu takka narraa dhabani. Akkasittiin gale jechuu gaafa san hidhaa bultii 11. Hayyee guyyaa 11 Guyyaa jechuudha. 11 hidhamee gale jechuudha. Amma eegas booda namichi tokko kan wal beeynuun fadisitti wal beeyna. Gurbaa tokko kan isaan garagara fuudhan. Shaamil jedhaniini ganzab yaajii jaarraati. Fuudheeti mana kiyya kana fidi. An koosmittiin jamaa qaraasu jira. Naa mana hin jirre fidee mana obboleessa kiyyaati haa taa'u gurbaan kun obboleettii naa fi isaa gama gama fuudhee namaatu ni jeefnaa barbaada. Haa isin bira naa taa'u jeen warra kiyyaan. Ganda koosmitti namni dhufee nanni hime haa taa'u deemin jeen. Amma gaa gurbaan kun ka'ee waa xiqquma torbaan tokko lama lama mana kiyya taa'ee laangee dhaqee bukaara banatee maallaqa gaa ba'at deemaani gurgurata seene bara. Achi isa san qaban. Isa san qabnaan si jeefna moo bakka shaamil keessa nu geessita jedhani. Sheeka keenya tokko biraan laangee geessee isinin geessaa nan ajjeesina jeeni. Halkan fuudhee na fide. Anaaf irraa akkuma qabna fiiguu fayyaan qabna. Hulaa dhufanii na dhadhabani. Kan intalaa fide hulaa bani jedhaniini. Hin banuu isin maal akka gisee tanaa yoo jetteeni. Haadha manaati jechuudha. Haadha manaati. Yoo asi banuu baattees bar nu warra banatuu hin jedhaniin. Cabsinee seenna. Ni iyyite. Iyyinaan itti seenan hulaa. Ni tumanii ni tumanii dadhabanii. Amma hogguu tanaan huccuma darbadhee marxoollee kan hidhatin itti gabba'e bara. Bakkuma tana na dha'ee laal lafa na kuchiise. Hulaa maddii dhaabbatee. Nam shaniin na talaan talallaal qaama kiyya. Tumicha Qaamni kiyya jechuun. kun amma laayyuu akka qabate. Laal kurisoo qofaa bara amma. Qaamni kiyya kun. Laal amma mee qabadhu. Laal laal kun mee qabadhu laal akka qabadhu kun laal kosoo laal. Laal niin harka ishee Agartuu? niin harka niin harka. Kuni ulee isaanii sana. Ulee gaafa san si Ulee tuman gaafa san na tuman sani callaan amma qaama kiyya keessa buruu buruu jiru kun. Akkasi bar addu'e jedhanii akkasitti Rabbiin gaa du'a narraa oolchee namichi tokko hasaa tikiree tokko ara ta'uu ara ta'uu ara ta'uu jee kadhatee dadhabee laxa na godhe duraa na fuudhe qawwee qaqqaqaq godhe. Aboo maaree gaafiin tun maali maaree hin lamjeen gaafiin hin jirtuu hiijeen kan akkanatti tumtaniif. Amma na gaafa. Maxayyiqee lamjeen. Xayyiqaan lamjeen. Aboo kana Shaamil beektaa naan jedhee jira. Eessa jira laangee jira. Amma nu geessitaa? Eessi ni geessa. Nama tokko akka nyaata masjiidaan keessa jira. Ahmad Abdullaa jaa ol seenaa kaasa ammaan isin geessee isin qabsiisa. Halkan asii kophee malee na oofanii laangee na geessanii. Qabsiisee Laangee battuun amma yeroo san qarsa jirtan laangee tun lafa ammaa tanaami lafa amma taa'u jiru tana jechuudha. Laangee kun magaalaa bara. Magaalaa amma keessa. Magaalaa laangee tan keessa idaati butte san. Ayyee. San keessa jira gurbaan. Asii hin ka'ee halkan magaalaa san dhaqee qabsiisee asii deebi'e. Ayyee. Gurbaa sana. Ayyee. Akkasitti uleen akkasiin narra mudattee hidhaallee narra mudattee hin jedhe. Mee sheekhi yeroo kana keessatti gizee si tuman san deemuu numa dandeesse? Alaikum salaam. Numa dandeesse deemee? Dirqii gaade hayi dirqiin nama faqa. Bara akka dirqiin gartee hadiirra nama cinqiin hadiirra nama jabeessiteeti qananiin bishaanirra nama laaffifti jedhanii miti. Kopheen kaachuu na dhorkanitiin kophee malee laangee dhaqee asii deebi'een siin jecha na jala fiigee barsi. Hiika kophee wanna qawwee shaamil bakka keessa. Meeshaa shaamil bakka keessa miyyee akka harreen na dhawaa na jala fiigu bara. Yeroo kana Oromuma teenya immoo gizee sanitti Wanti afaan sun waan gartee maal obbodiyoo jedhan. Oppidiyoo jaan tana Obbodiyoo tana. Oppidiyoo matana jechuudha. Obbodiyoo tana isiin tanuma gartee jala yaabsu tana. Ayyee. Uuma tana. Tikreen dhugaadhaa kanarraa dhorke san. Ka dhugaattu Tigreen dhugaatu sirraa dhorkite. San tunarraa dhorke tana jeetu haate. Arusumaa fi dubarumaa teenya gartee ta jala yaabsu tana. Ayyee. Tanuma akkasiin na jeette sun. Mee fakkeenyaaf waan si tuqu keessatti haala kana hunda keessa dabarsitee as geesse. Yeroo kana dargii keessaa miti yeroon amma akkana si godhan kun. Laattuun dargii keessa. Ayyee. Ta boodaa tun. Teenyuma tana keessa ta ammaa maqaadhaan jirtu tana keessa jechuudha. Mee fakkeenyaaf biyyarraa baqattummaa naannawa deemte qabdaa haala kana keessatti Hin jechuudha. baqanne takka. Takkanumaan hin baqanne. Hin baqanne asumaan taa'e malee. Barsiisuurraayis takkaa if duuba hin jenne. Barsiisuurraa takkaa if duuba hin deebine. Takkaa if duuba hin deebine. Saayif jaha guyyuu tokko qajamaa qadaa guyyaa lama sadii yoon oolche malee hin oolchine. Mee maaltu kanarratti si kakaase barsiisuu tana keessatti sheekh? Barsiisuu tana keessatti diin islaamaa gaasilattuu seera if dandayaa ta'e miti. Qabsoo tana keessatti kan nama sodaachisuun kunis numa jirtu. Kan nama miidhuun kunis barumsa fii kanarraayis gama boodaa amantii fiitirraayis gama boodaatti nama deebiisuun numa jirtu. Haala kana keessatti dandeessee baadhattee akkana dabarsuu kana sheekottiin biraa gaa ta biyya gadhiistee biyya alaa faa deemte faadhaa jira. Yeroo kanaati maaltu kana si dhorke? Ani humaa yoon du'es Hayyee. haa du'u jeetuma Hayyee. useetuma sabbareetumaan taa'e. Obseetumaan taa'e hin deemu. Gara biyyaatti hoo? Kaan gartee dargiin tullaal akkana wataaddarri baqatu kun akkana yaa'u jam'aadhaan natti hin bobba'inaa jeetumaan Hayyee. usee gaafa arma gadii sumaaleedhaa fi gartee dargiin wal dhabu. Hayyee. Ooyiruu tiyya keessa akaafaa kan hin akaafnen akaafaa bira kaa'ee usee kitaabban kiyyaa fi kana fudhadhee ooyiruma oola. Na bira dhufaniituma Abbaa karaa shaggaa numarra jedhaniitu na bira kutan jechuudha. Uummata Tigree kana Uummata jechuudha. Tigree kana warra dargii ka baqatu kana warra Sumaalee baqatu. Mee wanni waan gaafa kana keessatti hin irraanfanne tana malee ta biraa maaltu faadhaatu jira mee? Ayyaa goomman yaada. Ijoollee meeqa qabda amma? Ijoolleen amma dhiira afurii fi dhalaa shaniin qaba amma. Ta yeroo san keessa dhalatte moo? Lakki achi booda dhalatte ijoolleen. Akkasii. Gaafa san dhalatte sun numa jirti. Mee hoggaa barsiistu kana sheekha kan waan gaafa san haffazde irraayi moo mee amma gizee barsiistu kana akkami barsiista fakkeenyaaf kitaaba ijaan arguun hin danda'amu. Kitaaba kanan beeytee guyyaa duraatiin haffazee beeytee. Ah, gaafa barattu Ija sun jechuudha. qabuutiin Ayyee. haffaze kitaabban. Ayyee. Hogguu barsiistu amma jechuun gaafuma ta gaafa saniitti irra dhaabbatteetuma barsiista jechuudha. Ee kitaabban bara ammaas darasaadhaan kun bakka akkasiitti jira kun gabbuu alaalaa waan jaani. Yaa wajjin rabbi kennaa rabbiiti ishee Akkasumatti biyyaa. gabbuu alaalaa jaani. Umriin tee meeqani taate amma? Ammaa mata 88 95 fa'aa kan dhabu. 80 fi 90 keessa fa'aa naanna'u kana tilmaamsan jechuudha. Tooruma 85 kanaan jira. Masgiiduma amma dhagaadhaan jiru kana keessatti barsiisaa turte moo Ee, gaafa kanuma. jalqaba? Masgiida kana maaltu Masgiida ijaare? kana naa jiisee guddisee duraan gartee xiqqaadha. Gubbaan isaatii zimbii jedhaniiti mukaanii dhufan. Jiiseetiin san qorqorroo deebisee jaarree ammaas Dhagaadhaan dhagaan dhooyinee duraanis dhagaadhaani jaaranii mukaan cufan jechuudha. San jiisineeti egaa nan dhufe qorqorrootti garagalchinee qorqorroon jaarree ammaas xiqqaatee jiisinee guddifne ammaas lamman. Haala kana hunda keessa dabarsitee as geesse jechuudha. Eegas booda masgiida kaan kanatti jijjiiran Kaanitti hawaasni oolmaa biyyaa. kaani garagallee garagalchine ammaas. Ijoolleen ati barsiiste taarra gatteessee barsiisuu jirtu nam nama baay'ee mee ta yaadattu qabda? Namni hanga waa qabaa qiyaasan qaba. Sheekh Abdulatiif Haramaayaa fa'a. Sheekh Abdulaxiif Haramaayaa si barsiise jechuudha. Inni barsiiseetiin jira darsaa fayyadamillee. Sheekh Ahmad Toofiq illee na bira taa'e. Sheekh Aliyyii Bishaan Bahee illee na bira taa'e. Sheekh Mazabuur illee na bira taa'e. Sheekh Ahmad Zabuur Kaciroo jechuudha. Kaciroo. Isa qiyaasa hin qabu sheekkan. Isaan kun hundi yeroo kana hunda naahuma sirraa baratan. Nama narraa baratan warri hundumti nama narraa baratan. Naahuma jechuudha. Naahuma. Gaafa kana keessatti barumsi ati baratte naahwii kana irra dandeessa moo maalirraa fakkeenyaaf Cufti naahwii kana. lakkee ilaal naahwii tana hedduu namaatu hin qaraasifneen kanumaan cufa qaraasisuu danda'u. Isii tana ta miskiinochu arkinaan isii tana irratti nama kaan firraa yaasee isii tana irra gabaabbadhe. Isii tanaan hujuma isii irraa baasa jedhe. Namu biyya teenya tana keessatti Isii ishii tana namni qaraasuun hedduun ta qaliili laa. Ammaa bar hin jirtu. Hin jirtu ee ammaa hoo Sheekh Aliyyii Caatee bira wanni itti si dhaqe nahwii barsiisuu kanaani. Ammallee akkanuma barsiisaa jirta jechuudha. Akkasumatti itti jira. Maashaa Allah gaa sheekha mee silattuu seenaanis waan lubbuu qabaatii jaan gowwatti yoo himan ammoo waan lubbuu dhabaatii jaan yeroo hunda jechama kiyya kuni. Seenaan himamtu tun gowwatti gaa yoo himan akkuma na waan lubbuu dhabee san taati jechuudha. Sheekhummaan har'a isin akkatti sheekha ja'amu tun waan karaa gabaabaadhaan yookaan karaa salphaadhaan dhufee miti. Bu'aa Itti bayii, itti cinqii rakkanneeti, cinqii. itti beeloynee. Mee barattoota yeroo ammaatiif maal dhaamta atiin kun sheekha yeroo ammaa tana keessatti mee. Ottuma irrumatti obsaa jechuun hin jiru. Obsan malee Jaalalaas jaalala takkallee ta diin malee qalbii keessaa ifirraa darba. Dhalaa faa ballaa fi naamni cuftu ni fuudha. Diin ammoo wanni itti gahan namni akka jabaatan malee itti hin gahani. Wanni gartee namni oliin ta'u barnoota. Jajjabaadhaadhaa obsaadha. Wahajuu irratti obsaadhaa. Kitaabaas hifzii jabeeffadha. Jajjabaadhaa jechuuttiin jira darasaadhaan. Darasaadhaan jechuudha. Ka bakka biraati jiru feehi wanni ati dhaamtu kan bama fakkeenyaaf darasoonni baay'een faan diin kana keessa faa osoo barachuu jiranii faa dhiisanii daldala faa caalii karuma caalee ka deemuu fi ka biyya Sun suudii dhiise. deemuu fi Sun waanuma akkanaa kana faa baay'ate yeroo sun baay'ee. laal san sanumaa an namni kiyyoo taatan hin deeminaa diinuma baradhaan jaan. Maali gaa Kitaabni akka ji'u. Hayyee. Al-ilmu nuurun muktabas saahibuhu mujallalun heeysu jalas jedhe. Al-ilmu nuurun muktabas jedhe. Ilmiin nuura qabsiifamaa ta'ee jedhe kan namarraa qabsiifatan. Saahibuhu mujallalun jedhe. Namni barnoota kana qabu guddifamaadha jedhe. Bakkuma taa'e cufattu Bakka taa'e. kabajamaadha. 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 Nama rabbiiti moo jaala. Shee aboo bar abalu bar aalima kakkanaati aboo uma jaani. Bakkuma taa'e jiruttuu kabajamaadhaa namni barnoota qabu. Saniifuu jajjabaadhaa barnootuma jabeeffadhaan jaalan. Deeminsaa fi kun cuftis waa takka bu'aa hin qabu. Kanumaan kanumaan dhaamu jira. Mee sheeka takka du'aayis nu godhi mee hundaafuu nama hunda du'aayinis bira akka geessuuf. Akkasitti har'aaf sitti illee hin dheeressu garuu fuuldura waan itti qophooynee raawwannu takka Akka har'a jiru keessatti egaa hanganumaa sitti dubbisuu barbaade. Yaa Rabbi fatii si haa godhu. Aamiin. Fatii nu haa godhu. Aamiin. Atilleen gartee gaa ol si haa oofu. Aamiin. Ol si haa oofu. Aamiin. Qaalii si haa godhu. Aamiin. Qabuula bakka deemtu si haa kanu. Aamiin. Boo nama qaalii si haa godhu. Aamiin. Boo axira isaa si haa dibu. Aamiin. Si haa urgeessu. Aamiin. Si haa mi'eessu. Aamiin. Dubbiin tee tan deemtuuf gartee haajaan tee cufti gartee si haa muuftu. Aamiin. Si haa dhumtu. Aamiin. Si haa dhumtu. Aamiin. Gurbaa biyya fayyadu Rabbi si haa godhu. Aamiin. Ka diinii fi duniyaanis biyya fayyadu Rabbi si haa godhu. Aamiin. Ol si haa oofu. Aamiin. Gartee gaa hamiltanii tana keessatti illee boo fiinxa si haa baasu. Aamiin. Boo barnoota keessan irrattis bareedduu gartee hixaa bareedaarra Rabbi si haa kaa'u. Aamiin. Hixaa bareedaarra Rabbi nu haa kaa'u. Aamiin. Warra fuula Rabbitti illee kabajaan dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Shafaa'ata Nabiyyii illee warra qunnamu Rabbi nu haa kennu. Aamiin. Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Fidhee teenya ta duniyaa ta aakiraa Rabbi nu haa guutu. Aamiin. Rabbi nu haa guutu. Aamiin. Warra gartee gaa mana bareedaa gartee gaa kunoo qal'aa duniyaa irraa qal'aa aakiraa kutu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Fuula Rabbi warra kabajaan dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hayyee obboleeyyan kiyya wanni isin raawwachuu qabdan akkuma agartan kana sheekni keenya nama umriidhaanis guddaati. Qarnii duraa keessaa yookaan ulamoota gurguddaa sadarkaa qaban kana keessaa isa tokko. Waan kana sheeriidhaan akka nama hunda bira gahu taasisuu qabdani. Inshaa Allah hundaafuu anis akka isin yaaddan hunda caalaa waan walii yaaduu qabnu. Waan hunda caalaa waliin jirra waliin hojjenna. Kanaaf waan kana akka nama hunda bira gahu na cinaa dhaabbadhaa na gargaaraan ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.